Daawwattoota TV Oromiyaa, ashamaa harka fuune. Sagantaa guyyaa har'aa keessatti keessummaan keenya Dr. Geetaachoo Jigii, itti gaafatamaa gumii paarlamaa Oromoo duraanii fi akkasuma amma kan Awurooppaa jiraatan, jiruu baqarra jiraatan wajjin gaafii fi deebii goone isiniif dhiyeessina. Dr. Geetaachoo, waamicha keenya kabajanii argamuu keessaniif hedduu galatoomaa jenna. Sinillee galatoomaa. Geetaachoo Jigii Dammaqsaan jedhama. Ammallee durataa gumii paarlaamaa Oromootti, biyya keessattis biyya alaattis. Waan yeroo biyya keessa turtanii fi durataa gumii paarlaamaa sanii taatan keessatti, mee waan tokko, waan bu'aa qabu tokko kan Oromoof nuti kana goone jettan tokko mee daawwattoota keenyaaf yoo nu ibsitan. Egaa, biyya keessa gaafa turre, keessumaa Oromoon biyya keessaa sirriitti nu beeka. Waan hojjennes beennaa, uummanni Oromoos, Oromoon nu filate 7 miliyoona yoo xinnaate, isaanis beeku jechuudha. Akka bu'uureessaa Waafidooti, dhaaba Waafidoo dhaabnee ji'a 2 keessatti nama 11 federaal paarlaamaadhaaf, nama 12 immoo caffee Oromiyaadhaaf filachiifne paarlaamaa keessa galuun dandeettii keenyaaf eenyummaa keenya mul'isa. Kana Mallas Zeenaawiyyuu dubbateera. Waafidoon mucaanii utuun daa'imin fiidde kuni yoo turtee biyya balleessitii, dafaa naa balleessaa kan jedhee kanaaf. Na dandeettiin dhaan hojjetaa turre, warri miseensa keenyaa warra dhugaadhumatti uummata Oromoof hojjechuu danda'an turanii, professional turanii, warra immoo fedhii bilisummaa Oromoodhaaf kutatanidha. Warra maallaqa barbaadan, warra Oromoo gurguruu barbaadan utuu hin taane, warra Oromoodhaaf jilbeenfatanii kaayyoo uummata Oromoo bakkaan ga'anidha. Kanaaf waan guddaadha paarlaamaa keessattis kan hojjenne. Uummata keenya, gaaffii uummata Oromoo hanga danda'amutti, gaaffii uummata Oromooti kan nu hojjechaa turre. Gaaffii taayitaa miti. Gaaffii taayitaa miti, gaaffii uummata Oromoo. Hidhamtoonni Oromoo biyya hidhaa keessa jiran hundumtuu haala duree tokko malee gadhiifamuu qabu. Finfinneen Adwaanis kan Oromoo hin yaadattu, waan Mahammad Kadir naan jedhe paarlaamaa keessatti jechuudha. Subsidyn yookiis immoo waan federaalarraa diggomaan jedhamtu sun kennamu Tigree tokkodhaaf waggaatti birrii 500, Oromoo tokkoof immoo 50 ta'uu qabu jennee falmanne bara. Haqa jiru waan Mallas Zeenaawii dhaga'ee hin beekne itti himne paarlaamaa keessatti. Mirgi Oromoo eegamuu qaba. Itoophiyaan mirga Oromoo hin eegne jiraachuu hin qabduu jennee itti himne. Gamoon kun gamoo keenya, shiftaadha yeroo Oromoon inni jedhu, shiftaan isa Tigraayin kiiloomeetirii 700 dhiisee dhufe kun kan keenya jennee falmanne, afaan hidhannee dippiloomaatota biratti jechuudha. Hamma mirgi Oromoo kabajamutti jenne. Akka seera federaalaatti illee Oromiyaan Finfinnee irraa argachuu qabdi kan jedhu kana. Afaan Oromoo afaan biyyoolessaa ta'uu qaba kan jedhu. Afaan hojii biyyoolessaa. Oromoon afaan Amaaraatiin firdi beetii dhaabbachuu qabu dhiiro. Akkana kan nuyi falmanne, waan nuyi itti argisiifne kana. Dubbannee mormuu barsiifne. Kun isa guddaadha waan paarlaamaa keessatti hojjenne, uummata keessatti dubbannee falminee falmuu barsiifne Oromoo isa afaan hidhatee taa'aa ture. Amma immoo dubbannee dubbachuu barsiisuutu hin ta'in, duunee du'a barsiisuu barbaadne. Duuneetu bilisummaadhaaf, akka warri Kurdi of guban, nuyi of hin gubnu, gubnee gubanna malee, akkasitti barsiisuudhaaf kaayyoon keenyaa jechuudha gara fuulduraatti. Tole egaa, wooma kana laalchisee namoonni tokko tokko akka jedhanitti, yeroo sanatti Waafidoo ta'us Ofkoo ta'us. Filmaata saniif fiiganii filamanii mana maree san keessatti argamuuni mootummaa wayyaanee kana hagam takka isaan sirna dimokiraasii tarkaanfachiisaa akka jiran addunyaadhaaf garsiisaa yaani yaadu jechuudha. Akkasitti dubbatamaa turelleedha yeroo sanitti. Naannoo biratti yeroo fudhanne immoo warri oppositionii keessa jiran dhugaadha, biyya san bilisummaan jirti jechuu miti. Haa ta'u, warri oppositionii ta'an yeroo hunda yoo haalli jallatee mijaa'u dide ummata isaaniiti hiriira baasan. Waan sanii yoo karaa paarlamaatiin, karaa haasawaatiin yoo dhabani, ummata hiriira baasuudhaani akka ummanni gadi bahee iyyatu godhanii, akka mootummaanis waan silaa barbaachisan irratti tarkaanfii fudhatu godhanii jechuudha. Isa san waan hiriira kan laalchisee wanni isin gootan jira. Hiriira qofaa utuu hin ta'in rasaasatti fiigaa turre malee. Gaafa sanaaf gaafi fincilli diddaa garbummaa akka kana Oromiyaa keessatti har'a jiraa? Har'a hin jiru bara. Fincila diddaa garbummaa sintu geggeessa, qawwee sintu bitaa jedhe Mallas Zeenaawii. Nummoo ragaa kana Adda Bilisummaa Oromoo irraa argannee naan jedhe. Paarlaamaa keessatti jechuudha. Keeshaa 13 print goone, waan isin hojjettanii qawwee bittan jedhanii Abiyoot faa akkasitti reebaman. Boolla keessa kaa'anii reeban jechuudha miseensota paarlaamaa. Har'a Dahaab keessa jira Girmaa Caalaa faa, warri reebaman Caalaa Baqqalaa faa har'a Keeniyaa fi biyya Itoophiyaa keessatti dirree irra jiru. Adda Bilisummaa Oromoo ta'anii qawwee baatanii miseensi paarlaamaa warri gaafa sana Mallas Zeenaawii isin guyyaa guyyaa waa fidoodha, halkan halkan immoo abaawoodha, meeshaa bittuu Markaatoo keessaa warri nuun jedhee akka kanatti nu dararan jechuudha. Maatii keenya dararamne, uni dararamne. Hiriira qofaa mini, rasaasa dura dhaabbanne dhiiro. Utuu har'a achi jiraanne warri kun abiddi kun abiddatu wayyaaneetti qabata, keessumaa wayyaanee amma urgufamte kana keessa, wayyaanee gargar diddiigamte kana keessa. Kanaaf waan guddaadha waan nu hojjenne. Waan inni hojjenne eenyullee hojjechuu hin dandeenye, hojjechuus hin danda'u. Maaliif? Kaayyoo tokko qabnaa, muranneetti waliigallee immoo kaane. Namoonni ala jiran kan isaan odeessan waan hin beekne hin beekani. Lafa namicha isa gubateetu beeka, abiddarra isa taa'e. Isa qaami isaa gubate, isa qaami isaa reebametu beeka. Warra reebamnee fi warra jilbeenfanne, ana namichi doktorri profeesarri Oromoo lafa na jilbeenfachiisan ashawaa keessa jechuudha. Warra kanatu nu beenna. Kanaaf malee utuu aangoodhaaf share godhanne ta'e ministeera taaneetu ummata keenya dararaa, ummata keenya gurguraa jiraanna turre. Hin gurgurru ummata keenya jennee falman. Ammas kana falmannaa jechuudha. Inni beekamaa akka isin ummata hin gurgurre, akka isin dhugatti waan magaarii yaaddanii achi seentanii waan dandeessan isirraa hojjettanii, haa ta'u immoo gaa fincilli diddaa garbummaa yeroo tokkollee dhaabbatee hin beeku. Ammallee egaa sadarkuma har'a jiru kanaan itti fufaatuma jira jechuudha. Egaa akkas jennee fuumee takka if duuba si deebisuudhaaf, waa'ee filmaatni godhamee isin filamtan san irratti namoota hanga silaa filame san hangasuma dhiyeessitanii hangi sun isinii filame moo hedduu dhiyeessitaniiti karuma silaa sirna ilaa filameedhaan kuftanii jechuudha, warri hafe kufe jechuudha, moo shira biraatu irratti hojjetame jarri hangi kun qofti filame, inni isaan kun kufan? Waan kana uummanni Oromoo ala jirullee akka beeku, wayyaaneen totally bakka filamne, bakka dorgomne hundatti mo'anne. Garuu humnaan nurraa fudhatanii jechuudha. Bakka nu hin dorgominitti, fakkeenyaaf aanaa Jaarsoo fa'aa, Harargee fa'aa keessatti bakka nu hin dorgominitti uummanni maal jedhe? Sareetti wayyaa hodhaatii fidaa nu ergaa. Nama wayyaanee sodaatee Oromoon yoo bakka sin bu'uu baate sareetti wayyaa hodhaa fidaa hin filannaa, saree wayyaanee falmullee hin filannaa jedhe ummati. Garuu sagalee keenya hunda fudhatani. Kan ammoo addunyaa beeka, warri akka aanaa Gomosfaa hundumtuu hin beeku malee. Bakka dorgomnetti hundumtuu mo'anne. Warri Qinijjitiillee, Opkoonis, Waafidoonis humnaan fudhatanii, humnaan fudhatan. Kokosa irratti, warqa irratti, bakka hundaatti humnaan fudhatan, dachaasanii fudhatan. Kana ummati hin beeka. Kanaaf dimokiraasiin biyya Itoophiyaa keessatti uleedhaan malee akka Keeniyaa fa'aa, akka filannoo biyya Ameerikaas hin beektan, Kanaadaas hin beektan, kana miti. Uleedhaan galagalchan galgala jechuudha waan jiru. Egaa amma inni waan darbeerraa haasofne irraa mee waan amma jirurraa haasofna. Akkuma beekamutti egaa yeroo adda addaatti barattoonni Oromoo mana barumsarraa ari'amaa jiru jechuudha, sababni adda addaa itti uumame. Amma dhimmaan tanallee nama 8 10 warra ta'utu ari'amee jira. Mee waan kana ilaalchisee keessattuu karaa OSAtiinis haa ta'u, warra Oromoo intellectuals, warra sila waa hojjechuu danda'u. Isa kanaa fi rakkina adda addaa uummata irratti gahaa jiru kana bifa akkamiin akka addunyaa biratti karaa International Criminal Courtitti dhiyaatee, yoo kufellee homaa miti, garuu addunyaa hundi dhiyeeffachaa jirti, numa kufaa, kaanis gaazsuutuma booda itti deeman jechuudha. Kanaaf isa kanaaf wanni tahamaa jiru jira, wanni yaadame hoo jira? Warri Wayyaanee waggaa waggaadhaan barattoonni Oromoo yeroo isaan qormaataaf dhufan jeequmsa kaasu. Gaallaa qimaal ballaa waan adda addaa jedhanii waraqaa barreessanii maxxansu. Yeroo sana ijoolleen Oromoo immoo emotionally ka'anii waa dubbatu. Yeroo sana tokko ilmaan Oromoo qormaataaf akka isaan hin qophoofne godhu. Akka isaan kufanii ari'aman. Lama, yoo kanallee ijoolleen Oromoo cimoo ta'anii akka ijoolleen Oromoo kun hidhaman godhu. Akka mana barumsaatti ari'aman godhu, akka isaan amma godhan kan. Kun waggaa waggaadhaan godhama. Yuunivarsiitii hunda keessatti godhama. Hawaasaatti, Jimmatti, Maqaleetti, Finfinneetti, bakka hundaatti godhamaa jira. Wallaggaa Yuunivarsiitii keessatti, Miizaan Teeppii, Arbaa Minci, bakka hundaatti godhamaa jira kun. Haromaayaatti godhamaa jira. Waggaa waggaan. Ilmaan Oromoollee barsiisaa jirra. Utuudhuma isaan akkas jedhanii keessumaa yoon maatellee qormaatallee fudhadhaati iddasiitti qophaa'a. Qopheessa yeroo dheeraa wayyaa. Yeroo sana dhagaa walitti darbachuun akkas jennee barsiisaa jirra. Wayyaaneen kana qofaa miti, obboleessa koo, kan gochaa jirtu uummata Oromootti. Kuni siistama ittiin Oromoo doomsanidha. Oromoo akkuma barra Akililuu Habtawaldi jedhe sanaa, bishaan kun nu nyaata jedhe, yuunivarsiitii keessatti ijoolleen har'a baay'atte kun bishaan galaana Wayyaanee irra galagalti bor. OPDO kana liqimsiti. Kanaaf jedhaniitu dafanii ishee liqimsuuf jedhan, akka bofaa sana jechuudha. Kana qofaa miti, jarri kun lafa Oromoo irraa buqqisanii Oromoo dhagaa akka inni baatu godhan. Waardiyaa akka isaanii ta'u godhan, lafa isaarraa buqqa'ee jechuudha. Gara itti baqatu dhabee uummanni naannoo Shawaa kun, naannoo Finfinnee kun har'a inni kaan waardiyaadha, inni kaan immoo dhagaa baata jechuudha. Inni kaan immoo katamaa keessatti faca'eetu magaala keessa kadhataa jechuudha. Egaa dargaggoon Oromoo kun immoo baqatee bishaan Mediteraaniyaaf Indiitti kan naqame, lafarra qotatu dhabee, hojii dhabee, yuunivarsiitiidhaan baratee dhagaa baadhu ittiin jedhe Juuneddii isaa dooyyii yaadatta. Dhagaa baadhu yuunivarsiitiidhaa bahee injineeriin jechuudha. Dhagaa lafarra hafa. Kana baqateetu warra Mediteraaniyaa fi Indi keessatti dhumaa jira dargaggoon Oromoo. Shamaran Oromoo immoo ji'atti dubartii Oromoo 50,000 gurguratu biyya alaatti. Azeeb Masfiin fa'itu gurgurata bara. Hammi deemu kun immoo walakkaan maraatee biyyatti gala. Walakkaan fooqii irraa darbatama. Walakkaan dirqisiifamee gudeedamee qaami isaanii hojiidhaa ala ta'a jechuudha. Kun hundumtuu kan irratti godhamaa jiru Oromoodha. Barataa qofaa irratti mini, jaarsa, jaartii, dargaggoo, shamaran irratti hunduma, haadha keenyaaf abbaa keenya irratti yakki dalagamaa jira jechuudha. Warra lolu irratti illee akkuma kana Oromoo hin yaadattu yoo ta'e, 21,000 kan isaan waraana keessaa ari'anii, isa kaan ajjeesanii, isa kaan bofa nyaachisanii, isa kaan immoo biyyaa baqachiisan. Kanaaf yakki Oromoo baay'eedha jechuudha. Egaa yakka kana hunda Oromoon danda'eeti dura dhaabbachuu dadhabe. Amma dhuma irratti immoo OPDO isa ijaaran illee diigaa fi ukkaamsaa jiran, akka booyyee, akka jawwee liqimsaa jiran OPDO, akka isheen dargaggoon OPDO keessa jirtu akka hin dubbanneef jechuudha. Oromoon meeshaa irraa hiikameera. Ishee kana jala naa muraa. 2002, 2003 anuu caffeen ture bara. Caffee Oromiyaa Juuneeddii Saaddootu hiikkachiise. Total guutummaa Oromiyaa hiikkachiise. Tigireen hin hiikkanne, Amaarri hin hiikkanne, Beneeshaangul hiikkanne, Affaar hin hiikkanne, Sumaaleen hin hiikkanne. Kibbi hin hiikkanne. Kan hiikkate Oromiyaa qofa. Uummata Oromoo keessumaa isa saawwa isaan loon isaallee itti eeggatu warra Booranaa isaanillee ni hiikkatan. Yeroo sana falmatanii turan. Har'a jara kanarratti lola bane. Wayyaaneen jechuudha. Si yaadachiisa, sinin yaadachiisa uummata Oromoo. Lafarratti wal lolaan jiru Oromoon, lafa dheeddichaa irratti wal lolaan jiru. Kaartaa Oromoo biyya Oromoon kee jiraate Oromoon hin wallaalle. Sumaaleen hin beeka, Beneeshaangul hin beeka. Lafi kan irratti wal lolaa jiran wayyaaneetu har'a fudhadhaa. Oromoon abbaan qabu OPDO liqimsineerraa, ajjeefneerraa. Warri jirtus immoo Amaara malee Oromoon hin jiran achi keessa. Kanaaf yeroo kanatti saammadhaa jedhanii lafa Oromiyaa saamsisaa jiran, biyya Oromoo saamsisaa jiran jechuudha. Oromoon qawwee hin qabu, dhaaba hin qabu, hooggana hin qabu, deeggarsa addunyaa hin qabu. Akkasitti saamama. Lafi isaas saamamee, qabeenyi isaas saamamee, waan hundaa saamamaa jira jechuudha. Gochaan yakka sanyii duguuggaa inni jedhamu isa kana. Kanarratti mee waan tokko akkuma daawwattoota keenyaaf illee galuu fi wayyaaneen yeroo saba biraa hidhachiistee Oromoo irratti duulchistu kara bahaa, kara dhihaa, kaabaa, kibbaan bu'aan isaanii maali as keessatti? Maal keessa argatu isaan haalli Oromoo wajjii walii galanii jiraachuu irra wayyuuf yoo moo maal islaa wanni mee isaan akka kana godhan isaan diddiibu? Gaariidha. Baay'ee gaaffii gaariidha. Uummanni keenya illee kana beekuu qaba. Waanni guddaan Oromoo jilbeenfachiisuudha. Oromoo xiqqeessuu, walitti buu. Maaliif Oromoon bilisummaan ba'a jedha mitiire? Bor gaafa bilisummaa baatellee Sumaalee wajjin akka wal loltu yeroo hin qabdu Tigiree loluudhaaf jechuudha. Beneeshaangul wajjin wal lola, Amaaraa wajjin, Affaar wajjin akkasitti akka nuyi wal lollu nutti godhanii jiran. Kan har'a eegalamin Taamiraat Laayinee fa'itu eegale. Kana qorachaa ture warra naannoo Boorana keessa jiran, Gujii keessa jiran akka isaan itti geeda'oo itti kaasan. Taamiraat Laayinee kennaa fi lafa dhabdanii isin immoo jedhee warra OPDOdhaan hoogganaa OPDO tokkotu natti hima bara. Lafa dhabdanii kennaa fi geeda'oodhaaf nuti siyaasaadhaaf akka goonaa jedhe. Lafa dhabdanii jedhee lafa Harargee fuudhee Harariif kenne bara. Ganda 23, ganda 23. Har'a immoo obboleessa koo har'a immoo Haramaayaa kennuudhaaf Alamaayyoo Atoomsaaf firmaaf dhiyaatee jira. Bordoddeen, Meesoon hundumaa kennuudhaaf. Maaliif akkas kennu? Maaliif uummata qumbii anaa uummata qumbii makiinaa konkolaataarra yaasanii ajjeesaniin ji'a tokko dura kun namni hundumtuu nutti callise. Addunyaan hin dubbanne, miidiyaan Itoophiyaallee hin dubbanne, weebsaayitiin adda addaa hin dubbanne. Qumbii keessa yaasaniitu hospitaala keessaati, xeenaa xaabiyaa keessaati waan jiru fudhatanii isa hafe immoo guban. Kana warri jiran milishaan kun gaafa Keeniyaa keessatti marii godhan aangoo isin ilaanna hin jenne warri wayyaane ilaanna dhaggeeffadhaa. Aangoo isinii laannaa isin hin jenne. Mirga keessan eessifnaa hin jenne. Kottaa lafa Oromoo fudhaa amma Adaamaatti jedhan. Sumaaleen immoo akka beektanidha. Warra baay'een isaanii warra ejjennoo hin qabne. Okay jedhanii dhaqanii fudhatan. Lichoo Bukuraa faallee akkasiin tadaraaddarre bara. Isaan akkasumatti qawwee isaanii guuranii dhaqanii itti kennan. Warri kun garuu kana fudhannaa jedhan har'a uummata qumbii kan ficcisiise warra kana jechuudha. Warra Ugaadeen warra meeshaa qabatee gale. Egaa kanammoo fakkiin kan Oromoo ta'uu hin beektu beektu. Mooyaaleen Oromoo ta'uu ji'a 2 3 dura mooyaalee ji'a at least ji'a 5 dura mooyaalee keessatti lola guddaa deemaa ture. Namicha Booranaa isa mooyaalee keessatti falmate illee har'a mana hidhaa jira. Bulchaan Booranaa jechuudha. OPDO'n akkasitti qabdee hiite wayyaaneen waan falmateef jechuudha. Har'a namni Bordaddee keessatti hin falmatu, Meesoo keessatti hin falmatu, Qumbii keessatti hin falmatu, Faqii keessatti hin falmatu. Maaloo Oromoo dhiiroo maal Waaqayyoo hunduma qixxee nu uume lafa keenya irratti uummata hin falmanne maal kun? Inni biyya alaa jirtus inni biyya walii keessatti warri dhagaa darbattu yeroo makiinaa Oromoo irra yaasan daa'imma Oromoo waraabessi nyaattu Qumbii keessatti har'a immoo Mandii fakkeenyaaf lafan itti dhaladhe jechuudha. Lafan itti guddadhe saawwatissee guddadhe umurii koo kanatti bakkan itti filatame magaalaan itti filatame kun kan keessan jedhanii Beneeshaanguliif kennan. Kanarratti intala Oromoo garaa baqassanii ulfa ji'a 9 mucaa keessaa baasanii ajjeesan jechuudha. Eenyu kan kana godhe? Kana jechuun maalinni ittiin akka waan tokko dubbachuu OPDOnis dubbachuu hin dandeenye warri ala jirus waa gochuu kan dandeenye pruuvii nu gochaa jiru jechuudha. Pruuvii nu gochaa jiru haadhoo koo Oromoo yoo taatan dhuguma qulqulluu yoo taatan dhuguma kijibduu Oromoo yoo hin taane yeroo haadha keenya keessaa garaa baqassanii mucaa baasan Oromoon yeroo kana yoo tokko hin taane Oromoon yeroo kana haadha isaa fi maatii isaa irratti yoo hin falmanne Oromoo miti. Bilisummaa waan baafnu hin qabnu eddii Bordoddeen qabame, eddii Meesoon qabame, eddii Qumbiin qabame, eddii Manasibu qabame. Har'a Affaariin hidhachiisanii Matahaaraa qabsisiisuudhaaf deemaa jiran. Matahaaraa warra manzeedhaan immoo hamma Sandaafaatti deemaatii Finfinnee wajjin walitti buusaa jechaa jiran. Kana egaa Museen inni jettanis Jibriilis haa ta'u lafa isaaf falmateera, uummata isaaf falmateera. Oromoo miliyoonni 8 ilma hin dhalle yoo naan jettani waan barbaaddan godha malee falmachuun mirga keenya jechuudha. Kan ammoo hayyama Ameerikaa fi Awurooppaa gaafachuu hin qabnu dhiirummaa keenya qofaa. Waaqoo guutuu Profeesara hin turre. Gochaan yakka sanyii duguuggaa inni jedhamu isa kana. Kanarratti mee waan tokko akkuma daawwattoota keenyaaf illee galuu fi wayyaaneen yeroo saba biraa hidhachiistee Oromoo irratti duulchistu kara bahaa, kara dhihaa, kaabaa, kibbaan bu'aan isaanii maali as keessatti? Maal keessa argatu isaan haalli Oromoo wajjii walii galanii jiraachuu irra wayyuuf yoo moo maali silaa wanni mee isaan akka kana godhan isaan diddiibu? Galatoomi waan hundumaa ammallee baay'eetu jira waan silaa sanan xumuranne haa ta'u malee gara gaaffii keetiitti hin deebi'a. Maaliif hin godhamne? Maal musliimis seeraan yaadataa isa kaleessaa qofaa warri Finfinnee callisaa jedhan warri katamaa guguddaa keessaa immoo harka ol qabaa jedhan warri ganda xixinnoo keessaa immoo iyyaa jedhan ilaali masgidatti. Kanatu hojiirra darbe. Kana jechuun maal jechuudha? Hoggana qaba jechuudha. Barataan Oromoo qofaasaa falmataa. Maali nutis bara keenya koo qawwee fuunee namatti kenninu dhabne bara. Nama qawwee fuunee itti laannu dhabne uummanni nuu dachaase qawwee sin filatamtaniitu Fudhaa jedhee garee gootiin loladhaa jedhe bilisummaadhaaf. Egaa ammayyuu taanaan nu wal lolaa jirra malee diina lolaa hin jirru. Maqaa keetiin, maqaa keessanii, maqaa uummata Kanaadaa jiranii fi ala jiranii waan isin gaafadhu. Qawweellee nuu bitaa, hin lollaa jedhaa jiran uummati. Qumbii irrattis, Mandii irrattis nu gargaara. Waan awwaaltanii deemtanillee yoo jiraate baasaa, qixa isaa nuu kennaa, hin lollaa jedhaa jira. Garuu biyyuma alaatti laa haqan sinitti himaa, uummata Oromoo birattan gaaf tokko sinitti himaa, hin lolinaas, maallaqan buusinaa, haduu warri jedhan jiru. Har'a dhaabii Addi Bilisummaa Oromoo illee amma dandeessan lolaa jedha. Dabballeen diyaaspooraa biyya alaa jiru garuu maallaqan buusinaa, irratti hin lolinaa jedhaa jira. Dhugaadha kun. Kun soba miti, dhugaa haqa jiruun dubbadha. Kaleessa kan godhame jechuudha. Uummata garaa baqaqe irratti, uummata du'aa jiru irratti hin falminaa nuun jedhaa jiran. Maaltu si gashee? Akkas hin jedhamu, uummata keenya irratti falmannaa. Dhiirri immoo, hoogganni immoo dirree irraa burqa malee hoogganni aayiskireemii nyaataa hoogganan ta'u. Hoogganni isa abidda, isa rakkate, isa beela'e, isa qabsaa'e, isa dirree jirutu hooggana ta'a. Hooggana Ameerikaa fi Kanaadaadhaa fi Awurooppaadhaan argannu hooggana dirreedhaa dhalata. Gooti dirreedhaa dhalata. Waan qabnutti kenninee uummanni haa falmatu jechaa jirra, obbolaan koo. Kanaaf nu dura dhaabbataa jiran. Kanammoo nu keessa qulfii tokkotu jira, qulfii ni kamin. Utuu qulfiin sun ni kamin waa gochuu dadhabne malee Oromoon nuti tokko. Kiristaanniif Islaamis Oromoon tokko. Hoogganni keenyas tokko. Kaayyoo keenyatu tokko waanta ta'eef. Kanaaf falmachuu hin dandeenya ammallee, garuu iddoo hidhamnee jirru tokkotu jira. Warra oosaatti illee kanan dhaame dhumarratti isinitti dhaammadha. Beekaan Oromoollee har'a nurratti falmadhaa. Lafa keenyas fudhatanii jiranii. Indiyaaf, Paakistaanii fi Arabatti gurguranii warra niwukileerii qabutti. Bor wayyaanee wajjin miti kan wal lollu. Warra Chaayinaa fi niwukileerii wajjin wal lollaa. Kana har'a mana sibuu keessatti Qilxukaarraatti jechuudha. Imeelii fi maali kan fide diishii kana jedhaniitu teelee buqqisanii Tigraayitti geessaa jiran torban kana keessa. Kanaaf nama 70tu har'a hidhaa jira. Mucaa waggaa 15 dabalatee daa'imatu hidhaa jira. Bilbillii fi intarneetii fi weebsaayitiin nurratti diina hore jedhanii lafa Oromiyaa keessaa silkiillee buqqisaa jiru jechuudha. Warri Tigree hanga kana deemaniiru. OPDO'n hin jiru. Duratti OPDO keessa waraana humna dafee qaqqabaa jedhantu jira. Yoo Oromiyaa irratti warri Sumaalee yookiin Amaarri ka'ee isatu dhaqee deebisa. Har'a kun hin jiru. Poolisiin Oromiyaa paralyze ta'eera. OPDO'n paralyze. Waan tokko hin jiran, waan socho'aa jiran hin jiran. Uummati Oromoo diinaajjin akkasitti wal ta'ee wal fuuldura dhaabbatee jira qofaasa. Meeshaan qabu, hoogganan qabu, nama isa gurmeessuun qabu, abbaan qabu. Nu warri ala jirru immoo wal facaafneet yoo ani dubbadhe isa maaltu galchee, yoo obbo Garbiin dubbatan isa immoo maaltu galchee, inni kun immoo maalumaaf kana yaadde, maaliif qixxa kanaan qofaan hin yaadamu. Bakkuma tokkotti qorqorroo tokko keessatti teenyee waa eegaa waggaa 40 teenyeerraa jechuudha. Ummati keenya deebi'ee waa yaaduu qaba. Beekaan keenya taa'ee mari'achuu qaba. Walii galuu qaba. Dhiisaa waa'ee dhaabaa. Dhaabi hin jiru. Dhaabi yeroo haati isaa qalamtu taa'ee ilaalu hin jiru. Dhaaba miti. Dhiisaa hoogganni hin jiru. Hoogganni dargaggoo Oromoo bishaanitti nammee dhumu kana. Bishaanitti iyyuu nammee dhuma. Lolatti kaasuu danda'u hin jiru. Kanaaf beekaan keenya waan gochuu qabu taa'ee mari'atee tokko taane malee waa gochuu hin dandeenyu jedhee itti adeemuu qabnaa. Keessumaa immoo Yoo dadhabdan dhiisaa mana taa'aa malee isa hojjetu duran dhaabbatinaa jedhaati karaa miidiyaa keessanii gorsa kennaa. Isa hojjetu duran dhaabbatinaa. Abbaan barbaadu karaa Boolee galee uummata Oromoof bilisummaa fida taanaan hagalani haa hojjetani. Akka Lichoo Bukuraafaa dhaqanii qawwee kennanii hin taa'in malee akkuma Sumaalee sanallee Bordoddee fi maaliif akka hin qabanne, Mooyaaleen akka hin qabanne haa godhani. Inni lagaanis lola immoo lagaana lolu. Waan tokkitti akka beekaa akka nama siyaasaatti waa isinitti hima. Uummata hin ijaarin keessatti waa loluu hin dandeenyu. Bosonni hin jiru. Bosona keessatti saatalaayitiitu nama arga. Bara seenaa. Bosona kan ta'uu qabu uummata keenya. Uummata keenya yoo ijaarre akka Paalastiin isaan keessa teenyee lolla. Amma nama ni ijaarre loltuun tokko ani yoo naqee morma na qabu maaliif yoon uummata ni ijaarre jechuudha. Uummata keenya ijaarree bosona godhannee lollaa kan jedhu irratti hamariyannuu jedhan oosaan hamariyatu, beekaan hamariyatu, dhaabbileen hamariyatu. Dhaaba keessan duran gorsinaa jedhaati itti hima. Kan dura ta'uu qabu uummata Oromooti. Ittaanee dhaaba, ittaanee hooggana. Abbaan qabsoo uummata Oromooti. Kan kabajamuu qabu uummata Oromooti. Yaada uummata Oromoo, yaada beekaa uummata Oromoo dhaabbileen kabajuu qabu, dhaggeeffachuu qabu. Tole gaariidha egaa kun akkasuma ta'uu qaba. Haa ta'u immoo bakka takkatti xiqqoowwan jechuudha fi dhaabni isin jiru hoogganni isin jiru inni yoo kun xiqqoo maaliif warra hooggana qabna yoo jira kan itti amanuu Oromoon jechuudha. Dhaaba qabna yoo jira kan itti amanuu jira. Haa ta'u immoo dadhabbii qabanii hojjechaa hin jiranii akka barbaachisutti silaa bakka eegnu sanii nu hin geenye jechuun of course inni waanuma jiru. Kan isaa san akkasitti bira kuna mee amma haala waliigalatti rakkinni gadi tarraa'ee jira. Rakkinni baay'eedha. Guyyaa guutuu dubbifamee dhumu. Hiikaan isa kana hunda wanni amma hiikaa ta'u maali? Maaliif fakkeenyaaf amma akkuma dura kaasee ture sanitti naannoo adda addaatti uummanni magaaluma keessaa fincilee waan godhus godhee amma kan reefu kan islaamaa kanallee kaasnee jirra. Yeroo gabaabaa keessatti akkanatti ijaaramanii bifa sanaan yeroo har'a kaa gadi bahaa jedhaniin har'uma gadi ba'anii yeroo dhaabbata jedhanis dhaabbatan jechuudha. Iyyaa jedhaniin hin iyyan. Caal jedha caal jedhan. Amma kan reefu isaan irra deebi'aa maaliif kan keenya kun bifa saniin ijaaramuu dadhabe. Ijaaramanii kan jiru lamaa sadi dadhabanaa jennu. Maaliif uummatuma keessaa namni ka'ee ijaaramee waan kana gochuun dadhabamee namootuma hanga xiqqoo irratti hafee jechuudha. Biyya keessaas ijoolleen hidhamaa jirtu, kan ari'amaa jirtus, kan maal jirus hanguma tokko jechuudha. Isa kana hundaaf hiikaan maalii jettanii ilaaltan akkuma reefu jennee biyyiti Oromoo saamamaa jirti, mummuramaa jirti, cicciramaa jirti, daangaan walitti dhufaa jira. Egaa uummannis biyya ari'amaa jira jechuudha. Kunis hidhaa jira. Kan nagaan jiraatu sunuma jira. Amma gaa waan rakkoolee gattarraa'e kanaaf hiikaan isaa maali jechuudha? Yaada furmaataa barbaaduun barbaachisaadha. Waan tokkotu namni yaada furmaataa kan barbaaduu danda'u yoo rakkoo sana beekedha. Rakkoo sana namni hordofaa hin jiru. Nama hin gurmeessine obboleessa koo nama rakkoo sana hordofu. Beektonni Oromoo gurmaa'uu qaban, warri seeraa qofaatti gurmaa'uu qaban, warri qonnaa qofaatti gurmaa'uu qaban. Akka oosaa jalatti jechuudha dipaartimentiidhaan yookiin dhaaba jalatti waa qorachuu qaban. Maaliif ka'e kun wayyaaneen yeroo kanatti maaliif kan hojjechaa jirti? Wayyaaneen ikkoo har'a warra araaraa taate. Beneeshaangul ajjeesaa Oromoon Beneeshaangul lolaa isheen immoo jaarsa araaraa taate jechuudha. Kanaaf Oromoon amma waa'ee bilisummaa dhiisee waa'ee Beneeshaanguliif, waa'ee Sumaaleef, waa'ee Affaar akka yaadu gootee akkasitti kaalkuleetii nu gootee jechuudha. Beekaan Oromoo immoo kana automaatikaalii taa'ee analaayizii godhee waan kanaaf waa lafa kaa'uu qaba. Kanaaf immoo dargaggoon Oromoo gurmaa'uu qaba, uummanni Oromoo gurmaa'uu qaba jechuudha. Uummata Oromoo immoo kan gurmeessu eenyu uni dhaabbilee. Dhaabbileen immoo wal qabachuu, wallansoo qabuu fi walirra dhaabbachuu dhiisanii uummata Oromoo yoo gurmeessan hin dandeenye. Amma garuu yerootti uummata Oromoo gurmeessinutti walii keenya irratti hojjechaa jirra. Dhaabbileen walii isaanii irratti hojjechaa jiru. We are lost our time. Yuunivarsiitii keessatti ijoollee gurmeessaa jirra bara. Loli warra jedhamu warra murataa abidda. Garuu yeroo nuyi asiin gurmeessinu inni tokko immoo asiin diiga bara. Qawwee bitaa uummataaf qawwee binnee maallaqa waan qabnu garbiin waan qabu obboleessi koo tumsaan waan qabu ani walitti buufnee waan qabnu gurgurree haadha keenyaaf abbaa keenyaaf dargaggoo loluu danda'uuf qawwee bituu dandeenya. Wayyaaneen illee qawwee mi'eessite bar durii karaa Sudaaniif karaa Sumaalee gashitee ofumaa gurguratti turte. 8,000 har'a 22,000 20,000 gurgurte. Haa ta'u malee Oromoon hiikkateera. Gajaraadhaan loluu qaba, qoncaraadhaan loluu qaba, waan danda'een loluu qaba ofirratti malee du'uu fi bishaanitti namuu qabu. Dubartiin Oromoo garaan baqaqee Sumaaleen makiinaadhaan Oromoo irra deemtee nagaadhaan galuu qabdu. Lafa keenya kee darbanii deemu warri kun. Kanaaf immoo uummata gurmeessuu qabnaa. Beekaan Oromoo mari'achuu qabaa. Qoosaan mari'achuu qabaa. Yuunivarsiitii hunda keessatti ijoolleen mari'achuu qabdi. Waa'ee Tigireen provocation dhiisanii maal goonu jedhanii mari'achuu qabu. Wal gurmeessuu qabu. 3 fi 2, 2 fi 5 wal gurmeessanii dura dhaabbachuu qabu. Diyaaspooraan waan danda'e lammii isaa yoo dandeesse abbaa keef haadha keef qawwee biti. Yoo isaan hin danda'an ta'e dargaggoo gurmaa'eef qawwee biti. Dargaggoon gurmaa'aa jira. Nu gargaaraa jenneerra. Hin gargaarinaa hin barbaachisu nuun jedhan kun Oslootti ijoolleen Oromoo eegalaniiru. Maallaqa walitti qabanii uummata isaaniif loluuf. Kan biyyatti galan jiru. Kan biyyatti galan. Kanaaf warra kana diyaaspooraan yoo dandeesse nu gargaari. Yoo dandeesse lammii kee irratti qabsaa'i. Yoo hin barbaanne immoo nu waraaninii warra hojjetu irratti gufuun ta'inaa dhaabbadhaa jedhaa warri miidiyaa akka TV Kanaadaa. Uummanni Oromoon diyaaspooraan Kanaadaa duratti iyyuu ciminaan beekama. Cimina keessantu iyyuu har'aa siin gahee TV fi waan Oromoon hin qabne godhattanii ammallee taanaan uummata keessan waan dandeessaniin gargaara. Kanarraa kan hafe bor bilisummaadhaaf gahuu hin dandeenye. Wayyaaneen calculate gooteetti akka muslimni falmachaa jiru kun Oromoodha bara. Maaliif muslima maaliif mallasaan calculate godhee Alhabash kana fide? Qabsoon lammummaa gara qabsoo amantaatti jijjiiree kiristaanii fi islaamii jechuudha. Oromoon muslima, Tigree fi Amaarri immoo kiristaana ta'anii Tigreen astaaraaqii taatee akka isheen jiraattu addunyaatti beekamee jechuudha. Kanaaf waan calculate godhamee hojjetame kana yoo nama ragaa barbaaddan Profeesar Asaffaa Jaallataa gaafadhaa. Inni dokumentii kanaallee harkaa qaba. Hin beekallee waan kana. Warra dura beekan keessaa Oromoon beekaa isaan gaafatu, beekaa isaan kabaju, beekaa isaan dhaggeeffatu. Weebsaayitiin Oromoollee Oromoodhaaf akka ta'utti dhugaa qopheessuu mannaa waa'ee ololaa fi waan wal diigu qofaa kaa'a. Kanaaf miidiyaa taatanii uummata Oromoo tajaajilaa. Warri Abashaa waan qumbiitti godhame tokkollee hin gabaafne. Guyyaatti nama 93tu du'e qumbii keessatti. Mandii keessatti nama 20tu du'e tokkollee hin gabaafne bara. Hani Gaambeellaa nama 6 qofaa gabaasanii. Egaa nu wal malee akka waan qabne miidiyaallee kan walii malee akka hin qabne jechuudha. Hidhamtoota Oromoo laalame waa'ee Baqqalee Garbaa nama dubbatu dhageessanii beektu. Dhiira akkas dubbatu waa fidoo jechuudha. Warra gara biraa garuu award godhu argitanii kadhatanii maal godhanii maallaqa millions akka maatii isaaf gahu godhama. Har'a maatiin Baqqalee Garbaa hojii hin qabani maal hin qabani jechuudha. Baqqalee qofaa jechuu koo miti. Hidhamaan Oromoo. mana hidhaa sana guute abbaan qabuu jechuudha. Kanaaf organizationii hidhamtootaa dhaabaa jenne, organizationii warra baqataa, warra Yaman keessatti dirqisiifamee gudeedamee daa'imni waan inni ta'u argitaniittu. Dubartii Oromoo waan isheen taatu argitaniittu. Awurooppaa paarlaamaa irratti yeroo nu iyyannu September gaafa 6 dhageessanii ta'a. Akka isaanitti Oromoon qalamu, Eertiraan hin qalamu maaliif? Fira qabaa bilbila bilbilateetu Norwee irraa, Kanaadaa irraa, maalirraa maallaqi dhaqaaf. Oromoon immoo bilbilan beeku, intarneetiin beeku, imeeliin beeku. Sanaay keessatti karaa Israa'el sanarratti Oromootu qalama jechuudha. Lapheen kan kee ba'ee gurguramu, iji kan kee ba'ee gurguramu, onneen kan kee ba'ee gurguramu Oromoodha. Kan Mediteraaniyaa keessatti dhumus har'a Liibiyaa keessatti mana tokko keessatti 700 Oromoon mana hidhaa jira. Maaltaa irratti akkas hidhaa jira. Yaman keessatti kanaaf kana of hin gurmeessine dhimma baqataaf gurmeessuu qabna. Dhimma hidhamaaf gurmeessuu qabna. Qabsoodhaaf gurmeessuu qabna. Bor gaafa isaan mata haaraa qabatan yoo teenyee laalla ta'e waggaa dhufus rakkoodhuma kana dubbanna yoo ta'e uniyyuu sukkaaratu nu fixa. Kanaaf itti adeemnee dhumuu qabna. Itti adeemnee uummata keenya irratti qabsoofnee dhumuu qabna nu gargaara. Onnee nuu kennaa please duubeedhaan nu waraaninaa jedhaati uummata akkasitti itti hima. Addunyaa kanarra ala laman jiraannu. Kitaaba qulqulluu irratti illee Museen hin lole jedhanii labsu yeroo hundaa. Achumatti murteeffadhaa jedhaa warra cheerchiidhaan. Sheekota keenyaan immoo murteeffadhu Oromoo irratti falmii jedha. Maal warri kurdii of gubu miti nummoo biyya keenya irratti loluu qabna. Egaa dhaabbilee siyaasaa sochoosuu qabna hoogganni dirreedhaa filanna. Akkas malee akka ammaa kanatti ummati Oromoo jiraachuu hin danda'u balaarra ga'a. Lammii keenyatu badaa, lafa keenyatu badaa, warra niwukileerii wajjin wal lollaa. Eddii mandii qabatanii bakka itti dhaladhe, bakka saawwatisse, bakka itti paarlaamaa ta'ee filatame. Hankee miti. Eddii jedhanii addunyaa kanarra waan hin jiraadhuuf hin qabu. Dhugaadha gaa'ii falmachuma maayyiini. Mee egaa amma karaa xumuraachi deemna. Dhaamsi maayyii hawaasa Oromoo kan biyya jiruu fi kan ala jiruuf akkasuma hoogganoota qabsoo bilisummaa Oromoo kamiyyuu jechuudha. Koominiitiilee Oromoo kan ala jiran warra Oromoota baratan kan biyya alaa keessa jiran kana hundaaf dhaamsi maayyii kanatti qabdu maali? Okay, galatooma warri TV duraan dursee isin hedduu galatooma. Jabina keessaniif kana dubbanne. Jabina keessanii wal agarree har'a warri biyya adda addaa jiranillee karaa keessan dhaga'uu danda'u. Kanaaf uummanni warri Kanaadaa jirtan Oromoon galata guddaa galanni keessan bilisummaa haa ta'uun jedha. Jabaadhaa amma dhumaatti kabajaa guddaa isinii qabaanii. Itti aansee yeroo hundaa kabajaaf jaalala guddaa warra oosaadhaaf hin qabaa. Warri oosaa beektonni Oromoo ishee xumuraa qabattoo intinii isaanii hidhatanii sabbata isaanii hidhatanii falmachuu qabu. Kana booddee waa'een saayinsii hin jiru. Saayinsiin Oromoo asirratti xumurame. Iddii lafii Oromoo saamame iddii hundumtuu dhabne booddee waan goonu qabnu. Waan qoratan hin qaban. Qorannoon amma qorannu Oromoo lubbuu hambisuu fi Oromiyaa abbaa biyyaa gochuu isarratti hojjechuu qabu. Kanatti naa dhaamu. Isaanis na dhaga'u 100% beektonni Oromoo Profeesar Mahammad Hasan, Asaffaa Jaalataa, Makuriyaa Bulchaa, Asfaa hundi isaanii jaalala guddaa walii qabnaa, kabajaa walii qabna. Hin na dhaga'ulleedhaa ittillee nu dabarsa. Diyaaspooraan ala jirtu hin faca'in waaqa sodaadhu. Oromoo taanee dhalanne gaafa dhalanne nuyi kiristaana miti, islaama miti, waaqeffataa miti, Oromoo ta'een dhaladhe. Kanaaf fedheen illee amantaa sodaadhean. Kanaaf ummati Oromoo tokko ta'iiti falmad Islaamni biyya keessatti falmataa jirullee Oromoodha. 99% Oromoodha. Kanaaf isaaniin illee deggeruu qabna. Waliijin dhaabbachuu qabna. Biyya keessatti kiristaanni Oromoos akkuma kana mirga Oromootiif falmadha. Mirga Oromootu bu'aa guddaa qabaa. Diyaaspooraan immoo adaraa duubaan nu waraanina. Adaraa hin faca'ina. Adaraa dhaaba miti. Ummata jala deema. Kaayyoo ummataa jala deema. Bilisummaa walabummaa Oromiyaa jala deema. Isa kana attamitti akka finnu dhaabichatu mijeessa. Tokko Booleen ta'uu danda'a, tokko Baaleen ta'uu danda'a. Garuu wal duran dhaabbatinaa yeroo wal falminu yeroo keenyatu bada. Isuma hojjetu wajjin hojjedhaa. Yoo maallaqa bitaa qawweedhaan hin dhukaasa jedhe qawwee naa kennaanaaf. Isa Booleedhaan hin gala jedheef immoo tikeetii bitaa fi haa deemu Oromoo nan tajaajila yoo jedhe. Kanaafi rakkoon keenya wal dura dhaabbachuutti yeroon keenya baduu qabu waan guddaan arge ani. Gidduudhuma kana waan guddaan arge hin lolla qawwee bitaa jennaan nu dura dhaabbachaa jiru obbo Gabri. Dhugaadha kun dhugaadha. Hin lolla jenne malee immoo hin nyaanna jenne miti bara. Hin lolla anatu de akka sirna gadaatti hanga 50tti Oromoon loluu qaba. Loluu qaba. Kanaaf hin loluu qabnaadha. Oromoon immoo dargaggoo akkasii qaba warra loluu danda'an. Warri dhaabbileen Oromoo immoo waan hundumtuun darba. Lubbuunis hin darba. Adda addummaa fi waan adda addaa kana dhiifnee kaayyoo rakkoo Oromoo kana laallee yoo tokko hin taane dhuguma Oromoo bilisa baasuuf hin kaane. Ilaa irra deebi'een isinitti hima. Namni yeroo kana rakkoo Oromoo laalee dhiiroo gaa'oo nu ga'ee dhumeera ummati keenya tokko taanee yookaan karaa Boolee gallee araaramnee dhuma biyya keenya yookaan immoo asiin lagatti namminee irratti dhuumna. Remote controliidhaan qabsoon hin ta'u. Qabsoon biyya keessa galuu qabdi jedhee namni mari'atu yoo jiraate kottu ana wajjin jechuudha. Sinis nu kaasaa ummati Oromoo qabsoon biyya keessa galuu qabdi. Akka Paalastiin achitti du'uu qabna yoo du'u. Kanarratti dhaabbileen walii galatan yoo jiraatan we are going. Karaa Baalee isa taatu karaa Boolee isa taatu itti galuu qabna. Tigireen 5 miliyoonii 50 miliyoona Oromoo fixuu hin qabdu utuu nuyi jirru. Intala keenyatu neerumu jedheen isinitti hime barreen gaddaas baranas. Kanaaf dhaabbileen Oromoo kabajaan qabaafan nama guyyaa tokkollee laga bule. Hunduma isaaniif kabajaan qabaa abboota keenyaa isaantu warra onnee nuu kennee nu dubbachiisa. Utuu isaan kaleessa hin qabsoofne ta'ee anarra Oromummaa koof hin falmadhu. Kabajaan isaanii qabaa garuu isaanis of duubaan nama guddisaa jajjabeessaa deemuu qabu. Mataa nama cabsuu qaban. Korma fi namni gaanfa mataan cabsu yoo gadhee ta'e malee. Kanaaf kan rakkoon nu qabatee qixxuma sanatti dubbii micciiruudha. Ishee kana dubbii micciiruu dhiisanii qabsoon furgaafamuu qabdi. Qabsoon remote controliidhaan hin taatu yoo anatu deemuu qaba ta'e ani deemuu qabaa jechuudha. Kanaaf hawaasi biyya keessaa barattoonni yuunivarsiitii utuu Oromummaan hin badin, utuu Oromoon hin badin qabsaa'aa kan jedhuun ergaa qaba. Gurmaa'aa jiranii ammallee qabsaa'aatii waan dandeenyuun hundumaan waliin qabsoofnaa, wal ijaaraa ummata gurmaa'eetu diina dura dhaabbata. Yoo hin gurmoofne diina dura dhaabbachuu hin dandeenyu. Kanuma ergaan koo qotee bulaan Oromoo, hojjetaan Oromoo, shamaran Oromoo biyya Arabaa dhaqxee hin du'in, Mediteraaniyaa keessatti hin du'in, Hindu Qiyaanosii keessatti hin du'in, lafa kee irratti falmadhu. Qabeenyaan kan Oromooti. Isa Tigireen saamte saamiiti fudhadhu. Harkaan naqi fudhadhu. Tigireen uuftee warqee haguuf deemti bar. Warqee nyaattee warqee haguuf deemti. Ati immoo warqee isaanii sanarraa saammadhu malee bishaanitti baqattee hin dhumin. Biyya Awurooppaas Ameerikaa yoo dhufte warqeen hin jiru. Warqeen kan jiru lafa Oromoorra. Achirratti falmadhu jedhiin. Ani piroofeesarri dooktorri waan tokko hin arganne Awurooppaadha. Eessatti waan argattu achumaatii fudhadhu warqeen achi jira. Haalli hin mijaa kanaaf immoo akkasi jedhiin isa Wayyaaneen fudhatte deebisee fudhachuu qaba Oromoon malee bishaan keessatti dhumuu, Sumaalee keessatti, Jibuutii keessatti beelaan dhumuu hin qabu adaraa. Dhugaan sinitti maan Oromoo hamminaaf yookiin immoo akkati biyya Awurooppaa fi Ameerikaan deemnee miti, dhugaan sitti hima, qabeenyatu kan keenya. Maal jedhama afaan ormaatiin, yakka miti jechuudha waan Wayyaaneen nurraa fudhatte yoo deebifnee fudhanne. Isaan hintsaa ijaarratanii, hintsaan kan keenya. Lolla kan goonu kokosa keessatti miti, Mandii keessatti miti, Finfinnee keessatti, gamoo jaraa keessatti jechuudha. Kanaafi akkasitti waa dizaayinii gochuu qabu. Loltuun Oromoo, jeneraalonni Oromoo kan Dargii, kan Adda Bilisummaa Oromoo, kan eenyu har'a taa'ee dizaayinii baasuu qaba. Warra OSA wajjinis nu wajjinis dizaayinii baasaa nu gargaara. Akka itti lollutu jira, lolli jijjiiramuu qaba. Kana jechuudha. Karaan koo, dhaamsi koo, ummati gurmaa'uu qaba. Tole egaa, tole, Dr. Geetaachoo Jigii, dhugumatti egaa gaaffii deebii bal'aa waliin goone. Yeroo keessan nu kennitanii nu wajji turuu keessaniif hedduu galatooma. Egaa yeroo biraa akka walitti deebinu abdii guutuu qabna jechuudha. Har'aaf nagaan nu jiraadha. Isinillee hedduu galatoomaa, waan naaf feertanii fi galata guddaa qabdu isiniin jedha. Tole egaa, daawwattoota TV Oromiyaa magaalaa Torontoo, turtii nu waliin gootaniif galatoomaa isiniin jenna. Sagantaa biraatti naga walitti deebinu nagaan jiraadha. Murteeffannaa saba keenyaa galiin ga'uu dhabii hundeen qabsoo keenyaa karaa nagaatiin argachuu ni qabsooynaa. Lolaaf hawwii qabnu nuti nagaa feenaa. Lolaaf hawwii qabnu nuti nagaa feenaa. Lola feene ittiin seenne nuti mirga uumaan qabnu dhabne sirkamneeti. Lola feene ittiin seenne nuti mirga uumaan qabnu dhabne sirkamneeti. Karaa nagaatiin argachuu dadhabneeti. Kan akkanuu beekuu biyyoon addunyaati. Kan akkanuu beekuu biyyoon addunyaati. Murteeffannaa saba keenyaa galiin ga'uu dhabii hundeen qabsoo keenyaa karaa nagaatiin argachuuf ni qabsooynaa. Lolaaf hawwii qabnu nuti nagaa feenaa. Lolaaf hawwii qabnu nuti nagaa feenaa. Biyya keenya irratti mirga tokko dhabne, hidhamuu fi ajjeefamuu dadhabanne. Biyya keenya irratti mirga tokko dhabne, hidhamuu fi ajjeefamuu dadhabanne. Qabeenya saamamne, biyya ari'amne, kanaaf qawwee qabnee lolachuuf dirqamne. Kanaaf qawwee qabnee lolachuuf dirqamne. Mirga hiree murteeffannaa saba keenyaa galiin ga'uu dhaabii hundeen qabsoo teenyaa karaa nagaatiin argachuuf ni qabsooynaa lolaaf hawwee qabnu nuti nagaa feenaa lolaaf hawwee qabnu nuti nagaa feenaa. Gartuu wayyaanee tanangoo irra jirtu mirgaaf diimokiraasii uummata sanbeeytu. Gartuu wayyaanee tanangoo irra jirtu mirgaaf diimokiraasii uummata sanbeeytu. Nagaya gaanfa Afrikaa tan jeeqaa jirtu kanaaf yoomuu falmachuun keenya hin dhaabbatu. Kanaaf yoomuu falmachuun keenya hin dhaabbatu. Mirga hiree murteeffannaa saba keenyaa galiin ga'uu dhaabii hundeen qabsoo teenyaa karaa nagaatiin argachuuf ni qabsooynaa lolaaf hawwee qabnu nuti nagaa feenaa lolaaf hawwee qabnu nuti nagaa feenaa. Shororkeessummaa nuuni balaaleffannaa mirga haqaa diimokiraasiif falmannaa. Shororkeessummaa nuuni balaaleffannaa mirga haqaa diimokiraasiif falmannaa. Hiree teenyaa murteeffachuudhaaf lolannaa tolaan dhabnaa kaanee qawwee mirkanfannaa tolaan dhabnaa. Kaanee qawwee mirkanfannaa tolaan dhabnaa kaanee qawwee mirkanfannaa.